Nagaan keenya kabajaa bakka jirtanitti hunduma keessaniif haa ta'u akkam jirtu daawwattoota televizyiinii Mo'aa. Kun sagantaa keenya Bohaartii Mo'aa torban torbaniin sanbata dura sa'a 9:00 kaasee isin bohaarsuu fi bashannansiisuudhaaf isiniif darbudha. Egaan har'as qophiilee keenya mimmiidhagoo fi bashannansiisoo ta'an akkasumallee ilaalaa waa irraa barachaa deemtanii qophiilee gaggaarii ta'e qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Egaa torban kana keessa torbanni keessan gaarii akka ture torban milkii torban gaarii qabaattan immoo har'a immoo sanbatan waliin akka argitan abdii guutuu qabna. Egaa nutillee torban baay'ee gaarii dabarsineerra. Abdii atillee torban gaarii dabarsiteetta torban milkaa'aa dabarsiteetta jedhee abdii guddaan qaba. Eeyyeen egaa akkuma biyyaatti torban kun waan sidhibu torban baay'ee ulfaataa ture. Haalli qilleensaa xiqqooshee ho'aa ture torbanoota darban kana keessatti infoormeeshinii guguddaa ta'e baay'een ka'aa turaniiru. Ifti aduu fi ho'i jiru. Wantoota tokko tokko fidatee dhufee jira ture. Egaa wantoota akkas akkasiin darbeera torban kun. Eeyyeen egaa kanarraa immoo nuti illee of eegaa fayyaa keenyas eegaati jireenya keenya jiraachuu qabna jechuudha. Egaa akkuma torban darbee eegallee jirrutti akka seenaa addunyaa keenyaatti torban kana keessa wantoota taateewwan addunyaa kanarratti jiran ni ilaalla jechuudha amma waliini. Mee ati nuuf jalqabdaa? Tole egaa taateen torbanoota kana keessa akka seenaa addunyaatti taasifaman waan baay'een ni jiraatu. Isaan keessaa mee ji'a maarchii keessa jirra gaa amma akka lakkoofsa faranjootaatti maarchii 18 bara 19 duwwaa 6 achi nu deebisa seenaan qabadhee jiru. Inni kun immoo yeroo jalqabaa fi baratti xiyyaarri addunyaa kanarratti uumameedha jechuudha. Inni kun lammii Rumaaniyaa namicha ta'e tokkoodhaan kan hojjetameedha. Turjaan Vuulaa nama jedhamuun kan hojjetameedha jechuudha jiraal xiyyaarri jalqabaa. Inni kun immoo balallii meetira 12 yeroo jalqabaaf torban inni itti keessatti raawwateedha jechuudha. Akka seenaa addunyaatti torban xiyyaarri itti kalaqameedha jechuudha. Sirriidha kuni baay'ee nama gammachiisa. Amma immoo yeroo laallu egaa teekinooloojiinis baay'ee ammayyaa'ee xiyyaara sirriitti balali'u irraa darbine amma immoo gara saayikilii yookiin immoo bishkileeta balali'uttillee innis yaalirra jira. Isarrallee eegeenyarra jechuudha. Ani immoo kan hin qabadhee jiru akka seenaa addunyaa keenyatti bara 2006 guyyaa maarchi 21 irratti egaa hundeessaan tiwiitaraa namni Jaak Doorsii jedhamu tokko jechuudha. Tiwiitara uummataa isa jalqabaa ergee ture. Egaa tiwiitarri kun immoo just setting up my Twitter yookiin immoo tiwiitarii dhuma kiyyaan sirreeffachaa jira kan jedhu jechuudha. Amma immoo akka addunyaa keenyaatti akkuma beekamutti tiwiitariin egaa uummanni addunyaa baay'inaan baay'ee itti fayyadama. Tekistii jalqabaa inni ergeedha jechuudha. Dhugaadha. Egaa amma immoo sirriitti infoormeeshinoota immoo yookiin immoo oduuwwan garaagaraa tiwiitara kanarraallee ni argannaa kan biroolees ni jiru jechuudha. Miidiyaaleen hawaasaa garaagaraa. Torban seena qabeessa jechuudha. Sirriidha. Akkasumallee immoo daawwattoota keenya seenaa keessatti guyyaa seena qabeessa ta'e kan biraa kan hin qabadhee jiru bara 1911 keessatti guyyaa maarchi 19 yookiin immoo maarchi 19dha. Egaa guyyaa kanarratti immoo guyyaan dubartootaa yeroo jalqabaatiif akka addunyaa keenyatti kabajamee ture guyyaa kanarratti jechuudha. Bara 1911 keessatti guyyaan dubartootaa addunyaa inni jalqabaa biyyoota awurooppaa keessattidha baay'inaan kan kabajame jechuudha. Namoota miliyoona 1 ol ta'anitu ayyaana kana kabaje. Eeyyeen egaa amma immoo akkuma addunyaatti iyyuu namoonni baay'ees ayyaana kana kabajaarra jiru. Akkanan yaadutti dubartoonni martuu maarchi 8 yookiin immoo maarchi 8 guyyaa dubartootaa akka ta'e baranii egaa waliinis baga geesse jechaatti akka dabarsan abdii guddaa qabu. Maarchi 8 akka guyyaa dubartoota addunyaa akka awwaajame yookaan immoo ifa ta'etu kan itti achi as dhufeedha malee torbee kana keessaadha jechuudha. Inni kun maarchi 19 irra jalqabame jechuudha. Ani immoo xumura irratti wantan qabadhee jiru gara maarchi 23 achi nu deebisuudhaan bara 1888. Jaalattoonni ispoortii baay'een ni beeku jedheen abdadha wanta kana liigiin jalqabaa kan itti eegalame torban kana keessa jechuudha. Akka seenaa addunyaatti liigii kubbaa miillaa jalqabaa liigiiwwan garee Ingilaandii fi Weelsii keessatti geggeeffameetu jalqabe jechuudha. Amma egaa biyyoonni baay'een liigii adda addaa qabu. Amma piriimiyer liigiin, chaampiyoons liigii, liigota adda addaa guguddoo ta'antu addunyaa kanarra jiru. Jaalattoota kubbaa miillaa biratti torban seena qabeessa jechuudha. Walumaa gala torbanni kun egaa torban seenaawwan guguddaan itti raawwatamanidha. Seenaawwan hafan muraasaan immoo boodarra kan kaasnu ta'a jechuudha. Egaa
qophiin keenya akkasitti bareedee kan itti fufuuta jechuudha torban kana. Sirriidha egaa daawwattoota keenya qophii bareedaa kanarratti nuunillee akkanatti kan nu bareeche mana huccuu aadaa Oromoo fi kan Afrikaa Waaqooti. Egaa bakki itti argamummoo Finfinnee Mujjaa yookiin immoo bakka Shiroo Meedaa jedhamu beekamuttidha. Kofsi bilbilasaa asirratti fuuldura televizyiinii irratti isiniif barreeffamee jira. Bilbiluudhaan yookiin immoo qaamaan argamuudhaan egaa sagantaalee garaagaraa kan akka cidhaa yookiin guyyaa dhalootaatiif bareeddanii faayamtanii argamuu dandeessu jechuudha. Eeyyeen egaa waaqoo guddaa galatoomittiin jechaa kallattumaan gara qophiilee keenya guyyaa har'aa qabannee jirrutti dabarra jechuudha. Bohaartii Mo'aa keenya bifa kana fakkaatuun eegalamee jira itti fufa jechuudha. Sagantaa nuti jalqabarratti qabanne immoo abuurraadha. Abuurraa kan qopheessite boontuu xilawunii sagantaa ishee waldoofnee walitti kan deebinu ta'a jechuudha. Turtii gaarii. Harka fuuni akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota TV Mo'aa. Sagantaan abuurraa keenyaa irraas uumama addunyaa irra jiran irratti xiyyeeffachuudhaan kan isiniif qopheesse yoo ta'u, simbirroonni jaalala akka beekan kan waliin ilaallu ta'a. Simbirroonni jaalallee tokkoon murtaa'anii turuu danda'u hanga xumuraatti nu faana bu'a. Addunyaa jaalallii balali'utti daangaa simbirroonni to'atan irraa odeessi hawwataa ta'ee jira. Noo Istireekar gaazexaa barruu simbirrotaa jedhamu irraa gulaalaa ta'uun hojjeta. Simbirroowwan hariiroo jaalala dheeraa waggaa tokkoo gara isa lammataatti ce'uu qaban kanneen qaamaan guddaa ta'anii fi yeroo dheeraa jiraatanidha. Isaanis kanneen akka urunguu, daakiyyee fi peenguwiin fa'adha. Sanyiin simbirroo albaaxeroos jedhamtu ammoo akkuma addunyaattuu jaalallee tokko wajjin yeroo dheeraa turuun beekamti. Simbirroon waaksiwiingi jedhaman yeroo inni kormaa ishee dhalaa jaallatu abaaboo yookiin firii mukaa fidee fi dhufa. Peengiwiiniin ammoo dhagaa xixiqqoo booca geengoo qabdu qarqara galaanarraa fuudhuun walii kennu. Gosti simbirroo albaatiroos jedhaman jaalallee tokkotti murtaa'anii turuun yeroo yerootti daansii waggoota fudhatu walitti agarsiisu. Kunis sirna hawwannaa baay'ee walxaxaa ta'e qaba. Simbirroon Awustiraaliyaa fi Niwugiinii keessa jiraatan kan Boowaar Baardi jedhaman ammoo warri kormaa naannoo manneen isaanii wantoota halluu cuquliisa qabaniin bareechuun simbirroo ishee dhalaa hawwachuutiin yeroo dabarsu. Gosti simbirroo Siiks Pilaamid jedhamu bosona Niwugiinii keessatti hawwataa ta'e mul'achuuf baay'ee kan dhama'udha. Baala lafatti harca'e tokko tokkoon funaanaa naannoo qulqulleessa. Dhumarratti gogaa boofaa fayyadamuun muka simbirroon irra teessu qulqulleessa. Warri simbirroo kana qoratan gariin dhalaa hawwachuu fi yookiin kaan ammoo diinaariyuu fi jedhu. Agarsiisa dhiyeessuuf jedhuuf waltajjiinsaa sirriitti qulqulluu ta'uu qaba. Kana hundumaa kan godhus simbirroo dhalaa hawwachuuf jedhama. Gosti daakiyyee Kilaarkis Geerbis jedhaman ammoo jaalallee yoomiyyuu walirraa adda hin baane ta'uun beekamu. Garuu jaalallee isaanii ammoo qoruu barbaadu. Kanas sochii daansii isheen dhaltuu yeroo hundaa raawwattu akka waliin inni kormaa socho'u afeertiin. Hariiroo isaanii cimsachuuf jecha inni dhiiraa qurxummii bishaan keessaa fuudhuun akka kennaatti dhiyeessaaf. Kana hunda kan raawwatan bishaanumarra ta'aniitu. Bishaan walirratti facaasaa wal taphachiisu. Gosti simbiraa noodii jedhaman wal cinatti samiirra fagaatanii balali'uun hariiroo isaanii jabeeffatu. Yeroo mukarra qubatan mataa isaanii oliif gadi gochaa wal hawwachuu yaalu. Amma jaalalli akka dagaaguu fi inni dhiiraa meeshaalee manneen itti ijaaran funaanaa yeroo kana dalagutti of eeggannoodha.